Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati, bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati. Ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti, lakal hamdu Rabbii faaruun hundi teeti. Baatii Ramadaanaa mee nurraa qeebali, warra bara hundaa nu godhi mee ati. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati, bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati. Ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti, lakal hamdu Rabbii faaruun hundi teeti. Baatii Ramadaanaa mee nurraa qeebali, warra bara hundaa nu godhi mee ati. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Bismillaahi jeen dubbii too jalqaba, maqaa isaa kana waa hundaa furtuudha. Maqaa isaatiin shayxaana fageeysa, waa hunda keeysattuu isaat dandayaadha. Rahmanni kee bal'aa hunda wal gayaadha. Qooda Ramadaanaa irraa nu badhaasi, qixaaxa keetirraa mee najaa nu baasi. Ramadaana milkii nu maraaf haa ta'u, isa itti aanu Rabbi nuun haa ga'u. Hanqinni nu qabnu tokko inni guddaan, milishaan shayxaanaa salaata nu dhorka. Salaata jabeessa kan dhiiraa dhalaati, bagatti geeysanii hundi muslimaati. Salaata jabeessa kan dhiiraa dhalaati, bagatti geeysanii hundi muslimaati. Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati, bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati. Ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti, lakal hamdu Rabbii faaruun hundi teeti. Baatii Ramadaanaa mee nurraa qeebali, warra bara hundaa nu godhi mee ati. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundini. Guyyaa kana ga'uuf hundumaa gammada, muslimni jiraatu fuula duniyaarra. Walii suffiseeti waliinis bareede, dhaqa dirree iidaa. Baga itti geeysan baga itti geenye jechaa waliin iidaa. Allahu akkubar jechuudhaan guddifna Rabbii keenya guddaa. Eega gammachuudhaaf bari hin qabnu gadda, garuu Ramadaanaan qofa adda bahuuf xiqqoo qabna madaa. Garuu Ramadaanaan qofa adda bahuuf xiqqoo qabna madaa. Obboleeyyan hedduu barqa addaan baane, kan iida dabartee wajjin dabarsine, osoo kanan gahin addunyaarraa gale. Namuunuma deemaa wal boodaanullee, garuurra milkaawaan kan qaatimaan tole. Bagatti geeysanii hundi muslimaati, bagatti geeysanii hundi muslimaati. Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati, bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati. Ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti, lakal hamdu Rabbii faaruun hundi teeti. Baatii Ramadaanaa mee nurraa qeebali, warra bara hundaa nu godhi mee ati. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii muslimni hundinii. Assalaamu alaikum kan dhiyoo falaala, suura qalbii teenyaa nuuf guutaa imaana. Barachuudha qabnaa jabaannee Quraana, xiqqaa guddaan keenya hundinuu wal faana. Sharriidhaan wal dinnee khayriirra wal kaafna, nu waliif chaarjiidha riqicha waliif taana. Barnoota jabaachuu waa hundaaf gaariidha, sammuu tee guddiftee gootii akka baarii. Ilmi yoo siif galtee waa hundaaf talaalli, waa hundaan milkooytee hin qabdu madaalli. Bagatti geeysanii hundi muslimaati. Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati, bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati. Ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti, lakal hamdu Rabbii faaruun hundi teeti. Baatii Ramadaanaa mee nurraa qeebali, warra bara hundaa nu godhi mee ati. Umrii nu dheereysii Rabbii koo yaa gaarii, bagatti geeysanii hundi muslimaati. Khadiir Rabbii qabu akhiraa milkaawe, waa ifuun rakkisuu sammuu isaa yaaddawe. Fuulli isaa bareedaa ifa akka birillee, seeqaassi simataa harkaa waa dhabullee. Sasseequun sunnaadha rasuulaan nuuf dhaame, keessummaa gartaniis gammachuun simadhaa. Xiqqaa guddaan keessan akkaan wal jaaladha. Akkaan wal jaaladha akkaan wal jabeeysa tokkummaan baruuf naa jaalalti qabeenya burqaan dhumiin qabne maddi afaan keenya hadiisaaf quraana bira maaf tatteenya toohida barannee waa addaan baafachuuf hadiisaaf quraana kan jiruu nuuf tolchuu jechoota rabbiitii kan walii nu galchuu bu'uurri toohidaa ifaan gandalachuu bagatti geeysanii hundi muslimaatii. Khadiir rabbii qabu akhiraa milkaawe waa ifu rakkisu sammuu isaa yaaddawe seeqaassisi mataa harkaa waa dhabullee fuulli isaa bareedaa ifa akka birillee sasseequun sunnaadhaa rasuulaan nuuf dhaame keessummaa gartaniis gammachuun simadha xiqqaa guddaan keessan akkaan wal jaaladha akkaan wal jabeessaa. Tokkummaan jiraadhaa tokkummaan baruufna jaalalti qabeenya burqaan dhumiin qabne maddi afaan keenya hadiisaaf quraana bira maaf tatteenya toohida barannee waa addaan baafachuuf hadiisaaf quraana kan jiruu nuuf tolchu jechoota rabbiitii kan walii nu galchu jechoota rabbiitii kan walii nu galchu bu'uurri toohidaa ifaan gandalachuu. Bagatti geeysanii hundi muslimaati warra bara hunda nu godhimee ati. Iid Mubaarak jennee hundi muslimaati bagatti geeysanii kan dhiiraa dhalaati ayyaana waggaadhaa iida gammachuuti lakal hamdu rabbii faaruun hundi teeti baatii ramadaanaa mee nurraa qeebali warra bara hundaa nu godhimee ati umrii nu dheereysii rabbii kooyaa gaarii. Bagatti geeysanii hundi muslimaati. Bagatti geeysanii hundi muslimaati.